Taftan alaalati kottaa kaa amma amantaan kun akka nama fayyisu hunduu tiibidhaan laalati. For Christ, this is again another. Kaasee fu'aa kan Tiraanspoortii naa kaffalee ta'u. Abbaa qabeenyaa. Namichi wayii na tabaabbaree Zannaba Warqi na geechetti achitti ani silaa fayyuu hin danda'u maallaa wayyaa as keessatti asitti garaan na jira waan ani ittiin dhufu dhabnaan inni immoo ortodoksii akaraariidha asitti na bakka kottu achi Kaffalee si deemi naan ergee? jedhe inni ortodoksii akaraariidha innis achi dhaqxa tiraanspoortii siin kaffalaa naan jedhe. Ani immoo Tiraanspoortii sii carraa kana kaffalee? Masarat bira dhaqee achitti fayyitana ani immoo si duuba gaafa ati ragaadhaa deemtu nan dhufa naan jedhe. Kanatti He was saying it was a brother. Amma maal taate? Amma madaa'ee jira. Eh? Maal taate amma hin jedhe? Amma waan ta'e na keessaa gadi qabbanaa'e. Duddaan Annatti dhaabbatee too na waraanutu Eh. natti fure amma. Jiraan manka godhe ilaali. He was saying Lafatti it was my Orthodox Irra dhaabbate brother who sent me here. Ilaa. Mooyi dhaqqase. Ammaa kaasee fu'aa kan. And by his willing is now surrendering himself for Christ. This is again another event. Akka. Esau Lalaala is fayyaa. getting added to Lalaala the fayyaa. kingdom of God. Buraayyuu bichaa miti biyyi muluun fayyaa. Tiibii araarati laalati kottaa fayyaa na laalati. He is calling for the unbelievers to come to Nekemte and Thank you. Go ahead. receive salvation and the Warri healing. fira kootitti soorri qe'ee taftan na laalati kottaa kaa amma amantaan kun akka nama fayyisu hunduu tiibidhaan laalati. Warri fira koo waan jibbita. He's unhappy to believe to the miracle he is experiencing, and this is Jesus. Birriin dhabe malee qaatan dhufaan ture. Waggaa 6 kana dhufaan ture birriin dhabe. Na dhukkuba yeroo Gatii dheeraadha. birrii dhabdee dhufuu dadhabde. Waan Tiraanspoortii. nyaadhu nuun qabuun ture mana keessatti haadha manaa kootiin adda baanii jiraa turre. Waan baay'ee na qonna. Fannoo yookaattis rakkoo hin qabu. Baastes rakkoo hin qabu. Sabab isaa kan nu Bakka fayyise gooftaa argadheera waan ta'eef. Kan nu fayyise fannoo utuu hin taane isa fannoo irratti gatii baase sanadha. Fannoon immoo mallattoo kiristaanummaati yookaattis rakkoo hin qabu. Si haa eebbisu harka lamaan ol fuudhee gara Waaqayyootti. Biyya lafaa Biyya lafaa seexanaaf hojii isaa seexanaaf hojii isaa ganeera. Ganeera. Yesuus Kiristoosiin. Yesuus Kiristoos.